raadiyoo Mariiti. Raadiyoon Marii torbaanitti guyyaa tokko sanbata xinnaa yookiin saftii sa'a tokkoof sagantaa afaan Oromoo dabarsuu amma jalqaba. Kun raadiyoo Mariiti. Raadiyoon Marii sagantaa isaa kana keessatti oduu adda addaa akkasumas dhimmoota siyaasaa, hawaasummaa fi aadaa Oromoo irratti gad fageenyaan kan hojjetu miidiyaa walabaati. Kun raadiyoo Mariiti. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenyaa kana keessatti odeessii xiinxala sirboota warraaqsaa bu'aarsaa akkasumas gaaffiif deebii obboleen coolataa waliin taasifne kutaa sadaffaaf isa xumuraa qabannee dhiyaanneerra. Waa'ee walgahii Minisootaatti irrattis Dr. Bayyaan Asoobaa haasofsiifneerra. Dhiyaadhaa. Dhaggeeffattoota keenya torban tokko dura as USA kutaa Minisootaa keessatti walgahiin deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo kalee har'aa akkasumas egeree qabsichaa irratti mari'atu tokko guyyaa lamaaf gaggeeffamee ture. Walgahii wal fakkaataan dhimma kana irratti baatii tokkoon dura magaalaa Osloo Noorweetti gaggeeffamee tureeras. Qophee torbee darbee keessatti waa'ee walgahii kanaa odeessii dabalataa qabannee qophee keenya har'aa irratti fudhannee akka dhiyaannu ibsinee turre. Haaluma kanaan namoota walgahii sana irratti qooda fudhatan keessaa Dr. Bayyaan Asoobaa waliin dhimma walgahichaa irratti gaaffiif deebii goone fudhannee dhiyaanneerra. Beekamu Dr. Bayyaan Asoobaa miseensa gumii sabaaf dubbi himaa ABO kan turan yeroo ta'u, baatii muraasa dura fedha ofiin itti gaafatamummaaf miseensa dhaaba kanaa keessaa qaban ifatti gallakkisanii karaa biraa qabsoo sabaa akka itti fufan beeksisanii turan. Dr. Bayyaan yeroo isaanii aarsaa gochuun gaaffiif deebii raadiyoo Marii waliin taasisuuf fedha qabaachuu isaaniif dursinee maqaa dhaggeeffattoota keenyaan galatoomaa jenna. Hundaan beekan taanu kottaa wal gorfannaan wal tuffii lakkifnee walirraa barannaan gargar faffacaanee diinaatu santaanu irree tokkummaatiin gamtaan haa jaarannu yaa ilmaan Oromoo hundi walii galaa irree tokkummaatiin haa yaannu wal jalaa hamaa fi gungummii dhifnee alaan alaa Inno hajarrai nuan qabsoodhaaf tolaa. Tolegaa Dr. Bayyaan Asoobaa raadiyoo Marii kabajanii gaaffiif deebii waliin gochuuf argamuu keessaniif hedduu galatoomaa jenna. Anis gama kootiin waan naaf heertaniif guddiseenii galatoomaa jedha.
Tole gaaffii kooti jalqabaatti deema Dr. Bayyan akkuma beekamu walgahiin deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo kaleessaa farraa akkasumas egeree qabsoo bilisummaa Oromoo xiinxaluu fi fuulduraafis akeeka wixinata jedhamee abdatamu baatii darbe Norway Oslo keessatti geggeeffamee ture. Walgahiin fuftee isaa ta'es torban darbe kana keessa Minneapolisitti ta'ee ture. Walgahii kana irratti namoota argamu keessaa isin warroota qooda fudhatan keessaa tokkodha. Kanuma mee walgahii sana eenyutu waame akeekiif qabiyyeen isaas maal jettu Doktor? Okay, galatoomi dhugaadha ani Oromoota haalli Oromoon qabsoon bilisummaa Oromoo keessa jiru hedduu yaachisee marii barbaachisaa maaltu wayyaa mari'achuu qabnaa jedhanii amananii walgahii kana keessaa hirmaatan keessaa tokko dursee maaltu asiin nu ga'e marii kana marii maaltu wayyaa kana mari'achuu maaltu barbaachisaa godhee kan jedhuun deebisuu barbaada. Akkuma namuu beekutti addi bilisummaa Oromoodha kan sagantaa qabsoo bilisummaa Oromoo baasee qabsaa ture beekamaadha. Addi bilisummaa Oromoodha erga jalqaba baroota 1970 keessaa jalqabee sagantaa bilisummaa Oromoodha baasee qabsoo Oromoodha hoogganaa Oromoo jaaraadha jaarmaa siin ga'ee ta'uu beekamaadha. Bara 1991tti addi bilisummaa Oromoodha mootummaa yeroo ce'umsaa eega dargiin kufee dhaabbate booda san keessaa qooda fudhatee ergaa bilisummaa Oromoodha kana akeeka qabsoo bilisummaa Oromoodha kana sababadha Oromootiin akka ga'es beekamaadha. Sochiin bilisummaa Oromoodha bara 91 irraa kaasee babal'atee Oromoo bal'aa bira ga'ee dammaqiinsa sabummaadha kan sabboonummaa Oromollee akka bal'ate guddaa ga'ee kun hundi hubatamaadha. Qabsoo addi bilisummaa Oromoo hooggane kanaanis har'a sadarkaa guddaarra mirgoonni guguddoon akka argaman akka dammaqiinsa sabni Oromoo sadarkaa guddaa ga'u seenaan Oromoo bakka dhokaterraa bahee ummata Oromootinis addunyaanis beekamuun keessattuu aadaan Oromoo afaan Oromoodha kan mallattoo saba Oromoo ta'ee sirni kunuuneffataanii saganteeffatee balleessuudhaaf waggaa 100 ol carraaqee deebi'ee dagaagaa jiraachuunsaa afaan barumsaa afaan mana heeraa afaan qormaataa ta'uun kun hundi mirgoota qabsoon addi bilisummaa Oromoo hooggane argamsiisedha. Xiqqaattus guddattus irrattus guutuus taatus har'a biyya Oromiyaa jedhamu tokko impaayera Itoophiyaa keessatti mul'ataa jirti. Kun hundi mirgoota arganne. Mirgoonni guddaan ammoo uummanni Oromoodha aangoo siyaasaa qabachuu qaba. Mootummaa mirgasaa dantaasaa aadaasaatti kabachiisu argachuu qaba. Oromoon akka ofii fedhetti buluu qaba. Achi hin geenye. Gaa akeekni guddaan kun odoo jiru eegaa addi bilisummaa Oromoodha mootummaa ce'umsaa keessaa dhiibbamee ba'e booda baroota 12 dabran kana Oromoon keenya gama keessaa deebi'ee qabsaa'onni gargar ba'uun fottoqoonni guddaan adda bilisummaa Oromoodha mudachuun waanuma beekamuudha. Kun ta'uun ammoo qabsoo Oromoo hin sakaale qabsaa'onni diinota gurguddoo uummata Oromoo samaaf cunqursaa jiran dagatanii irraanfatanii walitti garagaluutu dhufe. Kun gaa qabsoo keenya sakaalee waan qabeefi baroota 4-3 dabran kana lakkisaa kuni araara buufnee nu jidduutti nagaa buufnee
irree tokko taanee humna tokko taanee mirga uummata Oromoo hafeef qabsaa'u akeeka siyaasaa keenyallee bakkaan ga'uu qabna. Yaadni jedhu ka'ee bara 2009 ka'ee mariin araaraa murnoota maqaa adda bilisummaa Oromoodhaa deemaa ture. Gariin keenya araarri kun bu'uun qabsaa'onni Oromoodhaa walitti deebi'anii humna tokko ta'uun nagaan mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti bu'uun hegeree uummata Oromootiif murteessaadha jennee amanne. Rakkoo yeroodhaa kan rakkoo siyaasaa keessa keenyaa furuu duwwaa odoo hin ta'in Oromoon sagalee tokkoon dubbatee diinas rifachiisuun sagalee tokkoon dubbatee Oromollee hamilchiisuun murteessaadha jenneeti tokkoana jechuun danda'a. Qabsaa'onni hedduun akeeka kanatti amannee akka araaraaf nageenyi kun dhugaa ta'u garaa keenyarraa qabsoofne. Hawwii gaariin qabsoofne jibbaata goone. Kana malees miti kanas dabarree uummata Oromootiif illee abdii laanne. Uummata Oromoodhaa ifin dhaggeeffannaa sagalee keessan ni kabajnaa in tokkoomnaa tokkoomneeti Oromoos gammachiifnaa tokkoomuu qabsaa'ota Oromootti kan rifatu diina duwwaadhaa jennee jibbaata goone. Unfortunately milkoofne jibbaanni godhame kun. Jibbaanni araaraaf nagaa qabsaa'ota Oromoo jidduu itti buusuudha. Adda bilisummaa Oromoodhaa deebifnee tokkoomsinee kabajaa uummanni Oromoodhaa isaaf qabus bakkatti deebisu irree qabsoo Oromoos guddisuu kan jedhu kuni hin milkoofne. Araarri kun yeroo fashaluu kan nama gaddisiisu gariin qabsaa'ota araarri kun fashalutti hedduu gaddine. Gariin ammoo lakki araarri kunuu fashaluuni gammachuudha kan jedhes hin dhabamu. As yeroo sadarkaa kanarra geenyu namoonni qabsaa'onni bakka adda addaa jiran kan ammoo araarri kuni nageenyi kun bu'uuni hegeree Oromootiif murteessaadha jennu akka mari'annu haalli kun nu dirqe. Maal wayyaa kan jedhu akka mari'annu nu dirqe. Araarri kuni nagaa buufnee gara Oromoo irreessuudha. Oromoo qabsoo Oromoodhaa humneessutti akka nu geessuuf barbaadame. Yoo namni dhimmi kun dhimma hegeree Oromootii, dhimma dantaa Oromootii kanarratti walii galuun dadhabame hojjechuunis baay'ee nama rakkise. Kanarraa kaaneeti marii kanatti seenne. Marii maal wayyaadhaa namoonni hagaa walii gallu kan dhimmi araaraa kun dhimma rakkoo yeroo furuu duwwaa miti dhimma hegeree Oromooti jenne. National interest, a matter of Oromo national interest jenne mariitti seenne jechuudha. Marii kanaatu babal'achaa dhufee gara kunoo konferansii mariidhaa ka isa Oslotti April keessa ta'e fi ammallee ka caamsaa ji'a caamsaa keessa hojuma keessa jiru kana keessatti Minnesota keessatti ta'etti nu geesse jechuudha. Akeekni marii kanaa maali? Akeekni marii kanaa akkuma jedhe qabsoo Oromoodhaa gamaaggamuudha. Eessaa kaanet eessa geenye? Maal arganne? Maaltu nu hafe? Fuuldura mirgoota nu hafan keessattuu kan Oromoo humneessuudha. Empowering the Oromo kan jedhu kana kan uummata Oromoodhaa bilisoomsuudha kana akkamitti deemuu qabna kan jedhu irratti mariin deeme jechuudha. Keessattuu uf ilaaluun qooda guddaa qabaachaa ture. Uummata Oromoodhaa nuti uummanni Oromoo kuni koloneeffamuu dura akkam turre, koloneeffamne booda immoo akkam taane, akkam keessa jirra. Adda bilisummaa Oromoodhaa kuni akkamitti jalqabee irraa kaafnetti mariin guddaan deeme. Marii kana keessa qabsaa'onni adda bilisummaa Oromoodhaa
bara 1973 irraa bu'uureessurraa jalqabanii yeroo koreen dura koreen qindeessituun bu'uureeffamuu adda bilisummaa Oromoodhaa dhaabbatturraa jalqabanii namoonni keessa turan carraa guddaadha seenaa kana gaariitti barreessanii jiru. Kanarraa kaafnetti adeemsa adda bilisummaa Oromoodhaa hunda gamaaggamuu ture jechuudha. Rakkoolee nu mudatan haala keessa jiru amma gargar baamee adda bilisummaa Oromootu maqaa hedduu qabatee ABO kan jedhu baay'eedha. Sadarkaa addunyaa fi ummata Oromoo illee afaan fageessu ga'u kan hunda gamaaggamuu irra deemne jechuudha. Kana duwwaa kana hunda gamaaggamne so wanta akkan irratti xiyyeeffatame eenyu faatu argame kajoon deebisa gaafiin kee tokko eenyu faa argameedha. Eenyu faa argameenaa deebistu garuu walgahii sana eenyutu waame Doctor? Walgahii kana kan waame qabsaa'otuma Oromoodhaa kan haalli kun yaachise ufumaan uf kakaasanii yaada kana qabsaa'ota yaada fakkaataa qaban qunnamuudhaan qopheessanii amma qabsaa'onni suni akkuma koree qindeessituu waltajjii marii Oromoo kanatti walgahiin bakka lachuutti taate kan Oslootti taates kan Minnesota keessa taates koreen kun akka itti murteesse namoonni kuni ufumaan initiative mataa ofiitiin ka'anii marii kana qopheessutti seenanii koreessanii kan walgahii kanas waame kan qopheesses kan gaggeesses koreessanii. Koree bu'uuressituu jechuudha? Lakki koreen tun koree mariiti. Koree bu'uuressituudhaa miti. Koroma qabsaa'ota concerned Oromos jechuu dandeenya. Oromootumaa qabsaa'otumaa haalli jiru yaachisee mariin kun ta'uu qaba. Mariin deemuu qaba jettee uf amansiiftetu yaada marii kana babal'iftee gara konferansii marii lamaan amma dura ta'anitti geessetti irratti hojjette jechuudha. Koree bu'uureessituu jechaa miti kun koree marii sana qindeessituudha. Qindeessituu jechuu danda'ama. Qindeessituu. So Doctor amma koree qindeessituu kun konferansii lama qopheessan jechaadha. Tokko Oslootti darbee immoo Minisootaatti ta'e isa sadaffaa eessatti eeggataa jirra? Itti fufa akka amma konferansiin bakka lamatti ta'e murteessetti mariin fakkaataan bakka Oromoon jiraatu hundatti itti fufa. Sagantaan qabnu kana mariin kun amma kattaan asitti ta'a sagantaa ba'uu deemu amma himuun na rakkisa. Garuu mariin kun marii Oromoo hunda amma tokko ta'uudha hawwiin keenyaasi akeekni keenyaasi mariin kun bal'atee deemuu deema. As diaspora Oromoo bakka jiru duwwaa keessa jiru ta'ini akkuma haalli mijateen Oromiyaa keessa jiru keessattis mariin fakkaataan akka deemu akeekallee jirra jibbaatas godhaa jirra. Doctor mee gara akeeka isaatti deebi'uun dura obbooda deebinee hojjenne sinne duraan miseensa gumee sabaa ABO fi dubbi himaa ABO turtan. Yeroo ABO'n bakka lamatti caberraa kaatanii sana hambisuu fi haasaa araaraa deemaa ture keessatti fedha guutuun akkuma dubbattanuu of qusannaa tokko malee tokkummaa ABO fi tokkummaa qabsaa'otaa tiksuuf baay'ee dhama'aa turtan. Dubbimaa ABO ta'uunis sabquunnamtii irratti baatanii dhaaba kanaaf baay'ee lolaa turtan. Har'a ABO falmaa fi turtan sana dhiistanii waan akeeka biraa jala deemaa jirtan fakkaata. Sababni itti ABO falmaa fi turtan sana dhiistanii baataniif maaliif? Well, dura ani ABO falmaaf ture sanii ammallee nan falmaa fi hin dhiifne. ABO'nis meeshaa qabsoo bilisummaa Oromooti. Wanni akeekni fi jibbaanni qabsoo bilisummaa Oromoodhaa tarkaanfachiisa jedhamu hundinuu akeekuma ABO'ni jalqabarraa ka'ee hojjetaa jirudha jechuudha. An ammallee sanirraa fagoo hin jiru, sanirraa bahee jechuu hin danda'ani. Ammallee akeekuma sanin tarkaanfachiisaa jeen amana.
dhugaadhaa ibsa statementii press release baasee akkan inni dhaaba'oo keessaa fedhii kiyyaan of baase gura namaa jira beeksiseen jira kan inni of baase jaarmaya wajjin jaaramnee qabsaa'ota hin jaaramnee jirru wajjin hojjechuu dadhabuufini bahe malee akkan qabsoo bilisummaa Oromoo irraa hin baane anuu beeksiseen jira. So akkasi maaliif inni san keessaa bahe kan jedhu yerooni murtii san godhu dabarsuu barreeffamaan hooggana dhimmi ilaaluu beeksiseen jira. Sanamma asirratti dubbachuun barbaachisaatti fakkaatu. Garuu ani walaba ta'ee akka amma qabsaa jiru kanatti qabsaa'uudhaaf dhimma dantaa Oromoodhaa walaba ta'ee tarkaanfachiisuuf fedhii murteessee kunoo wanta gaarii hojjedhaan jira jechuudha. Ani dhimmi guddaan akkuma atu gaafii keessa tuqxe dhimma wal hubannoof walii tumsuu fi tokkoomuu qabsaa'ota Oromoo kanaatu dhimma fedhii saba Oromooti jedheen amane. Dhimma hegeree saba Oromooti jedheen amane. Yoo dhimmoota kanarratti jaallan wajjin jaaramne wajjin hojjechuu hin danda'in wajjin hojjechuu hin danda'u murtii irraan ga'e jechuudha. So akka itti ilaalu judgmentiitu adda adda ta'e akka itti ilaaluus adda adda ta'e maaltu dursa fedhii sabaati natti fakkaate akka amantii kiyyatti Oromoo kana mataa walitti qabuun qabsaa'onni Oromoodhaa tokkoomuun yookiin sirna tokkoomuun itti hojjetame tolfachuun fedhii saba Oromoodhaa fedhii qabsoo Oromoos jeetiin amane. Kanarraani garaa qulqulluudhaan hojjechaa ture. Yeroo kun fashalu immoo akkasitti fufuu hin dandeenyaan walaba ta'eetiin akeeka kanaaf carraaquudhaaf qabsaa'uudhaaf murteessee gaafii kee deebisee natti fakkaata. Dr. Bayyan hedduu galatoomaa akkan hubadhutti haala dhaaba keessa turtanii hojii akka yaaddanitti hojjetamuu waan dadhabee waan dubbatanitti fakkaata. Garuu jaarmiyaa qabaachuun murteessaadha waa akeeka tokko raawwachuudhaaf. So yoo abaa'oo keessa turtanii wajjin fuulduratti qabsaa'uu hin dandeenye jaarmiyaan immoo akeeka tokko galmaan gahuuf barbaachisaa ta'e dhaaba biraa dhaabuudhaaf deemtu re Doctor? Lakki amma dhaaba biraa dhaabnaa furmaatni dhaaba biraa ijaaruudha kan jedhu irra hin geenye. Nuti rakkoo keessa jirruuf sabni Oromoo mari'achuu qaba. Qabsaa'onni mari'achuu qaba. Mariin biyyaa mariin sabaa deemuu qaba. National dialogue deemuu qaba jennee amanna. Mariin kuni gara ummanni hawwutti gara gaafiin yeroo gaafatu deemuu ni mala. Garuu ammatti nuti kan murteeffannee irratti hojjetaa jirru ummata Oromoo wajjin haa mari'annu qabsaa'ota Oromoo wajjin haa mari'annu mariin kun haa deemu mariin haala keessa jiru xiinxalu kun haa deemu mariin kuni gara furmaata maayyiitti nu geessaa jennee amanna. Furmaatni qabsoo Oromoodhaa boqonnaa isatti aanutti tarkaanfachiisu kan marii kana keessaa maddu ta'uu qabaa jenna. Marii kanatti nuti akka jennetti gama keenyaan hawwii gaariidhaan fakkii taanee hirmaachuudhaaf ofirratti murteessinee jirra. Qabsaa'onni hundi qabsaa'onni mirga Oromootiif kabajaa Oromootiif bilisummaa Oromootiif qabsaa'an hundinuu kan nu baasu kanaa jedhanii marii kana hundiyoo itti hirmaate akkuma ofirratti murteessinetti murteessanii marii kanatti yoo seenne marii kanaatu fuuldura keenya murteessaa jenna. Nu ammoo marii kana ummata keenyaan ga'u itti fufna. Ummata keenyallee yaada hegeree fuulduraaf Oromoodhaaf qabnu itti murraaf boodan deebinu. So marii kanaatu gara furmaata maayyii nu geessaa jennee keekkannee mariin kunuun xumuramnee amma jalqabame
gaafa mariin kun iddoo hedduu ga'ee qabsaa'ota hedduu hirmaachisee ummata Oromoo hirmaachisee itti baasaa akka Oromoo humneessu kan Oromoo jabeessu kan Oromoo walitti fayyisu ammoo kan diinan Oromoodhaa rifachiisu akka ta'u kan Oromootti kabajaa guddaa godhu akka ta'u nuti conviction cimaa qabna murannoo cimaa qabna kanaaf itti jabaa qabna kanaaf itti jabaa bilisummaa Oromootiif gumaachaa jedhee murteeffata. Tole gaaffii biraatti darba xumura walgahii sanarratti ibsa baaftan namoonni dubbisan akka jedhanitti mareen kun qabsaa'ota Oromoo gidduutti wal hubannaan akka ta'uuf dhiibbaa gochuu irratti hundaa'eedha. Sana waan darbuun qabu jira. Yoo akkas ta'e deemsa araaraa kanaan dura yaalamee dadhabirraa maaliin adda ta'a? Wal hubannaa uumuu qofarraa darbee aangoo waan murtee waan tokko dabarsuu hin dandeenye. Maree kanaan dura yaalamee hafe sanarraa attamiin adda ta'a kun yeroo balleessuun ta'u? Asirratti kan jechuu barbaanne nuti qabsaa'onni marii kana deemsaa jiru kan murteeffanne qooda manguddummaa ofii laachuu keenyaa miti. Nuti gama keenyaan jedha. Gama keenyaan fakkii taanee hawwii gaarii waan dandeenyu gumaachuuf murteeffannee jenna gama keenyaan. Kuni dirqama nuti ofirra keenya jechuudha. Yoo nuti akkatti dirqama ofirra keenyu namoonni qabsaa'onni marii kana keessa jirru gareeleen adda addaa qabsaa'onni adda addaa marii kana keessa hin jirre yoo dirqama akkanaa mataa ofirra kaayan zeen rakkoon kun in salphaata furmaanni salphatti dhufaa kan jiru nuti manguddoo goonee akeekuuf dhiyeessuudhaa hin qabnu gariin namaa kan marii kana keessa jiru warra manguddummaa san keessa turanii isaanis deebi'anii manguddoo ta'uudhaaf miti kan carraaqamaa jiru. Namni kakiyyaa keessa jiru kunillee ni manguddoo taanee araarsituu taanee dhiyaatuudhaaf miti kan as keessa jiru. Nuti marii kana uummata Oromoo bal'aa wajjin geessuudhaaf dirqama ofirra keenya tokko nuti dirqama ofirra keenya uummata Oromoodhaa maaltu wayyaa mari'achiisuudhaaf kan jedhu. Lammata wal hubannoon waliif tumsuun qabsaa'otaa kunis rakkoo har'aa furuu duwwaa godhan ta'in hegeree Oromoo boruufillee murteessaa waan ta'eef guututti itti amannaa jenne. Kun ta'uudhaaf gama keenyaan hawwii gaariin in good faith in good will waan nurraa eegamu hunda akka waan akkanaa kun ta'uuf gumaachuudhaaf qophii qabnu qabsaa'otaaf himne malee manguddoo taaneeti qabsaa'ota gargar facaan kana araarsuudhaaf deebinee jibbaata goonaa jechuu keenyaa miti. Yaanni amma jedhu deebiseen ibsuu barbaada. Nuti kan amma kanaan imply goonu yoo hundi akka keenya kanatti akka gaggeessitoota waltajjii marii Oromoo kanatti qindeessitoota waltajjii marii Oromoo kanatti waan irra barbaadamu hunda akka wal hubannoo fi waliif tumsuun qabsaa'ota Oromoo kun dhugoomu hawwii gaariin fakkii ta'anii waan irraa eegamu hunda guutuudhaaf hundi yoo murteeffate rakkoon kun salphatee jechuudha. Sana akeekuuf dirqama ofirra keenya akeekuuf kana boone malee ammallee deebi'ee ibsa kaanee manguddoo of goonee self appointed mediators taanee deemnee ammasii araara kadhachuu fi barbaaduuf miti. Qabsaa'onni hundi kana ofirratti murteessuu qabanii jennee yaada dhiyeessuu keenya gama keenyaan. Tole Dr. Hubadde egaa amma gaaffii fidee amma yoo mariin kun akkasitti deeme akka araaraas akka resolutionii sanas utuu hin taane kun mariidha jettan mariin kun eessa gahee dhaabbachuuf egaa amma akeekisaa maali? Hegeree boriitii har'a qofa qabsaa'ota gidduutti wal hubannaa har'aa uumuu qofa utuu hin taane waa'ee hegeree qabsoo kanarratti mari'achuudha jettan. Hegeree borii murteessuuf humna godhachuun humna ta'uun barbaachisaadha. Kanaaf akeekni marii kanaa eessatti dhaabbata? Akeekni marii kanaa tokko Oromoon walirratti duuluun walirratti qabsaa'uun kuni
dantaa Oromoodhaa tajaajilaa hin jiru dhaabbachuu qabaa akka jiru ga'uu qabaa jenne qabsaa'onni. Dubbuma keenya irrattu wanni biraa nuti ofirratti murteessineen dubbachuu barbaada sin deebi'a gaafii keeti. Nuti akkuma dhaga'amutti polotikaan keessattuu biyyoota alaa Oromoodhaa kun hedduu summaa'ee jira. Olola baay'ata. Olola dharaatu baay'ata. Nullee marii kana sababa deemsifnuuf odoo nurraan dhaga'aniyyuu ololli baay'een deemee jira. Ibsa keenya kana odoon argin olola baay'ee deemee nuti kana laalchisee waan murteessinii qabnaa akka dhaggeeffattoonni keenya hundi dhaga'aniin barbaada. Akka Oromoonni hundi dhaga'aniin barbaada. Nuti tokko humna bilisummaa Oromootiif hin qabsaa jedhu tokko irrattillee olola geggeessuu hin barbaannu. Namoota tokko ta'anii mirga Oromootiif kabajaa Oromootiif hin qabsaa kan jedhan irratti olola tokkollee geggeessuu hin barbaannu. Kana murteeffannee jirra. Lammaffaa olola nurratti deemuufillee deebisaa hin laannu. Ololli namoota irrattis nu akka garee waltajjii marii Oromoo irrattis ololli hin deema. Nuti ololli kun abbaa fakkaataa jennaa olola tokkoofillee deebisaa hin laannu. Olola waldiigaa Oromoo kana keessaa qooda hin qabnu. Kan akka hubatamu barbaada. Nurrattillee olola kan oofes deebisaa argachuu hin deemu. Nuti kan godhuudhaaf murteeffanne waan Oromoodhaaf tola jennee yaannee fi amanne ummata Oromootti qabsaa'ota Oromootti dhiyeessuudhaa fi kanarratti mari'achuudha jechuudha. Eegan kana jedhe booda obboleessa koo mariin kun eessatti nu geessaa jenna. Hir'inoota amma qabnu keessaa nu baasaa jenneet abdanna mariin kun. Hir'inoonni qabnu maali? Baroota kurnan lamaan dabran kana walirratti qabsaa'uun dursa taheet qabsoon keenya kun as ga'e. Fuulduroo akkamitti deemuu qabaa gaafii jiru irratti rakkatuun hafe. Silaa kan ta'uun irra ture qabsaa'onni gochuun kan irra ture bara 40 dura ABO jaarree sagantaa siyaasallee haala bara 40 dura jiruun baafanne deddeebinillee wawayyeessaa as geenye sagantaa siyaasaa keenya wawayyeessaa as geenye qabsoo kana keessatti waan argannee qabna. Wanti guddaan ammoo hin argamin jira. Oromoon aangoo siyaasaa biyya isaa irratti hin arganne hin qabanne kana guddaan kan nu hafe kana. Kan ammoo akkamitti deemnaaf jedhee Oromoon silaa mari'atee humnaa fi akeeka xaliila fuuldura nu hafe irratti xiyyaafatu humna ammoo kana barbaachisu ijaaruu irratti silaa yeroo fi humna keenya balleessuun irra ture. Kuni hir'ina guddaa qabsoo bilisummaa Oromooti. Nuti mariin kun eessa nu geessaa kan jedhu kanatti nu geessaa jennee abdanna. Qabsoon Oromoodhaa kun iddoo amma jiru kanarraa ba'ee dadhabinoota amma irra jiru hunda dadhabinoota adda addaa kan irra jiru keessaa ba'ee gara akeeka qabsoo bilisummaa Oromoodhaa milkeessutti xiyyeeffachuutti nu geessa. Dhaggeeffattoota keenya itti fufiinsa gaaffiif deebii kanaa sagantaa keenya itti aanu keessatti fudhannee dhiyaanna. Batitamu afala garati wal argana tatutamu bale ruberati somni wan fayyadu damu nallensa sobini taayati seega damu olta imbulini Dhaggeeffattoota keenya raadiyoon marii akkuma maqaasaa
akeeka godhatee kan ka'e toora yookiin marsaa mariif yaada wal jijjiirannaa uumuun Oromoon dhimma Oromoof Oromiyaa irratti ilaaf ilaameen akka mari'atu mari'atee marii godhates akka gudunfatudha. Akkasumas kan mari'atee gudunfate akka hojiirra oolfatudha. Akka nam tokkeetti Oromoon maalirraa akka mari'atu feetaa naan jettu ta'a. Kun gaaffii cimaadha. Har'a akka uummataatti maal barbaannaadha gaaffiin jiru. Biyyi keenya mootummaa attamii akka qabaattu feenaa? Oromiyaan Itoophiyaa irraa foxxoftee biyya mataa ishee ta'e akka qabaattu feenaa? Moo akkuma hacuucamaa turreef jiru kanatti itti fufnee hacuuccaa ijoollee keenyaaf dabarsinee dhaalla? Yoo gonkumaa mootummaa Oromoo mirkaneessuu irraa of booda deebinu jenna ta'e mootummaan hawwinu sun attamiin argamsiifnaa? Oromiyaa bilisoomte jechuudha. Mootummaan Oromiyaa hawwinu sunis qabiyyeen isaa maal fakkaachuu qaba jettu. Tani immoo Oromiyaa fi Itoophiyaa waliin qabnee dimookiraatessina jettu ta'a. Yoo ta'es attamiin hojiirra oolchana jettu. Attamiin mootummaan siyaasaa, hawaasummaa, malbulchiinsaaf dinagdee Oromoo calaqqisu impaayiratti sana keessatti uumuun danda'ama jettu. Namuu bakka galii ofii yoo beeke yookiin murteeffate akka itti galma isaa gahu irratti mala dhahata. Galma yookiin galii ofii adda baafachuu dhabuun garuu galma ji'an sana bakkaan gahachuu irratti akeeka qaban irratti gufaatii guddaa uuma. Kanaaf karaa jalqabuun dura bakka dhadhannu sana irratti waliin mari'annee murteeffachuun gaariidha. Galii irratti mari'annee yoo walii galle akka achi geenyu irrattis mari'annee walii galuu waan hin dandeenyeef hin jiru jedheen amana. Saniin dura garuu qabsoon Oromoo yeroo jalqabe maal akeekkatee jalqabee eessaa kahee har'a eessa jiraa? Deemsa qabsoo sana keessatti maal fa'aa milkoofne? Maal fa'aa irratti milkaa'uu dhabne? Kan irraa milkaa'uu dhabne sana bakka hojii gahaan irratti hin hojjetamin hafe sana fuula duratti carraa akkasii yoo arganne attamiin jabeessinee fa'aa bareechinee irratti hojjenna jettu. Egaa of fuuldura deemuuf of duuba mil'achuun kanaafi. Maaliif yoo jenne kan darbe xiinxaluun kan dhufuuf barumsa argannaa laataadha. Raadiyoon marii kanaaf deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo waggootan 40 darbanii irratti xiinxalliif mariin akka gaggeeffamu fedhe. Qaama marii kanaa kan ta'e gaaffiif deebii obbo Leencoo Lataa waliin goone kutaa 3ffaa qabannee dhihaannee irraa itti dhihaadhaa. Leencoo Lataa gaaffiif deebii isaanii kutaa 1ffaa fi 2ffaa keessatti deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo uummata Oromoof abaa'uu waggoota 40 darbanii irratti xiinxala bal'aa kennan. Ilaalcha Oromiyaa bilisoomsuu yookiin Itoophiyaa dimookiraatessuu jedhu irrattis ejjennoo isaanii ibsan. Akkasumas waggoota 20 darban kana keessa waraana bilisummaa Oromoo mooraa galchuuf waa'ee dhaaba abaa'oo biraa ijaaruuf biyyatti galee filmaata wayyaa kennee keessatti qooda fudhachuuf jedhu irratti hamii dhihaate irratti deebisan. Gaaffiif deebii kutaa 3ffaa kana keessatti wal dhibdeelee hanga ammaatti abaa'oo keessatti uumamee adda ba'iinsa fidaa tureef furmaata argamsiisuuf yaalii ta'aa ture hunda kaafnee waliin haasofnee jirra. Seenaa darbe tuttuquun kunis akeeka biraa qabaatee yookiin madaa darbe kaasuun waladheessuu osoo hin taane kan darbe quba qabaachuun ka fuulduraaf tola jenneetu. Itti dabalas walgahii dhiyeenya Oslootti fi Minisootaatti gaggeeffamaa ture irratti akkasuma hamii dhaaba haaraa ijaaruuf jedhu dabalatee dhimmoota qabsoo bilisummaa Oromoo irratti waliin haasofne. Gaaffiif deebiin kun itti fufa. Itti dhiyaadhaa. Tole bulee hedduu galatoomaa. Obbo deebisee waa tokko sin gaafadha kanuma qabxii kaastan irraa kaasee waa'ee warri
dhaabolee Oromoo abaa warra bahanii dhaaba bu'uureffatan hunda keessaa ilaalcha irratti hunda'anii warri qofaatti bahanii dhaabbatan IFLO qofaa waan jettan fakkaatu. Kanumaa warri IFLO bu'uuressanii duratti warra miseensa abaa turanidha jedhu. Kun dhugaa yoo ta'e kanaaf qofaatti bahanii IFLO akka bu'uuressaniif maaltu isaan kakaase jettu ilaalcha attamiidha? Kana isaanuma gaafachuu turre gaarii na fakkaata maalirraa kaanii ka dhaaba isaanii bu'uuressan abaa'uun maaliif isaanii waan isaan yaadan irraa ka'ee quubsaa ta'uu akka dide deebisuu kan danda'u isaanii. Gama kaaniin garuu hangan quba qabutti kun waan ani natti mul'atu bakkan taa'ee ilaaluurraa waan na mul'aturraan haasa'a. Akka yaadatamu addi bilisummaa Oromoo murnoota bitaa murnoota yaada Maarksii fi Leeniniin deeman warratti amanan irraa bu'uureffame irra hedduun keenya waan sana keessaa dhufne ilaalcha sana keessa. Yeroo nuti waan sana gargaggalchaa jirru kitaabban warra bitaa dubbisaa jirru akkaataan hiriira empire Itoophiyaa warra dhihaa wajjin ture, warra bitaa wajjin ture, warra mirgaa wajjin ture. Eega isaan warra mirgaa wajjin jiraatan nuti immoo warra bitaa wajjin ta'uun haala yeroo sana ture keessatti haala addunyaan bakka lamatti qoodamtee turte keessatti barbaachisaa ta'eetu waan loojikaal ta'e ture. Garuu warraaqsi 74 dhufuu booddee dargiin suuta jedhee mooraa warra Sooviyeet firoonfachuu jalqabuunsaa innofiifuu mooraa warra bitaa seenuu jalqabuunsaa gaaffii kaasee ni qaba. Nuti immoo mooraa bitaa kana keessaa maal goonaa eega diinni keenya isa seene nuti immoo warra bitaa warra mirgaa yoo seenne wayyuu ka jedhu sadarkaa garagaraatti waan ka'e na fakkaata. Kun dhiibbaa qabaachuu hin hafne. Eega diinni keenya warra mooraa Sooviyeet ture seene nuti immoo mooraa farra Sooviyeet ka ta'e keessa gargaarsaa fi tumsa yoo barbaaddanne wayyuu kanarraa ka'uudhaan yoo amantii waan amantii irratti hundaa'e labsanne sagantaa amantii irratti hundaa'e labsanne kuni qabsoo muslimaa fi farra kooministii ta'uusaa yoo gajjabeessine keessattuu gargaarsi biyyoota muslimaa fi arabaa argachuu danda'ama ka jedhu tarii waan isaan harkisee na fakkaata. Kun waan ani natti mul'atu irraa haasa'u. Deebii sana garuu kennuu kan qabu hoogganoota IFLO'ti. Tole hedduu galatoomaa kanatti barbaaddachuun koo nafu garuu kanaan wal qabatee gaaffiin qabu tokkotu jira. Innis ilaalcha kamirrattuu hundaa'ee gaafa uumamu IFLO'n uumame abaa keessaa gaaffiin kan go eega abaa'oof IFLO'n dhaaba lama ta'anii qabsoo bilisummaa Oromoo irratti bobba'anii baha Oromiyaa keessa socho'uu eegalanii kaasee walitti bu'iinsa abaa'oof IFLO gidduutti ta'aa ture. Walitti bu'iinsa ta'e kanaan lubbuu hedduutu galaafatame. Qabeenyis danuutu barbadaa'e. Sanarrallee darbee qabsoo Oromoof uummaticha diinaaf saaxile. Wal dhibdeen sun maaliif ilaameedhaan hin furamne yeroo sanatti? Ani gaafan dirree bahaa yeroo gabaabaadhaaf ture. Yeroo gabaabaa jala muruun barbaada. Yeroo gabaabaadhaaf ture mul'isiif jaarraa irraa rakkina tokkollee nagarre. Nagaadhaan na geggeessanii mul'is
nu wajjin iyyuu hamma Jibuutiitti deemee Jibuutiin nu gahee biyyatti ol deebi'e. Pilaanni walta'iinsittiin nuti Jibuutiidhaan immoo gariin warri ramadamne sun Jibuutiirraan Sudaan tarkaanfannee achirraan dirree dhihaa saaqu. Murtii kanaan deemne. Anaa Jibuutii jiru haala anquban qabnetti waldhabbiin dhaabicha bakka lamatti baase sun dhalate. Waldhabbii sana waliigala isaa maal akka inni ta'e tolchee hin beeku. Waan natti himame malee. Waan natti himame irraa haasa'uun immoo rakkisaadha. Waan garagaraa dhageessa yeroo namni gabaasaa siif kennu. Tokko achin turreen yeroo waldhabbiin ta'ee bakka lamatti bahanii jaarraaniif mul'is dirree dhiisanii Jibuutii dhufaniiru. Anaa Jibuutii jiru dhufanii ji'a tokko osoo ani hin beekne Jibuutii turan. Guyyaa ani Kartuum anii fi jaalleewwan wajjiniin Sudaan deemuuf qophaawaa turre guyyaa ani deemu guyyaa tokko hafee mul'is dhufee nu dubbise. Mul'is akka inni Jibuutii jiru gaafa sanan bare. Inni garuu ji'a tokko ol Jibuutii jiraateera yeroo sanatti. Waan ani itti oolu maalitti anii fi jaalleewwan warri hafne keessa jirru tolchanii quba qaban. Dhibdee dhaltee irraa haasa'aa. Dhibdee garagaraa. Sana waanuma inni jedhurraa qofa tarkaanfii fudhachuun murtiirra gahuun rakkisaa waan ta'eef cal'ifnee warri hafnee warri deemuuf tirru guyyaa sattaanuu Sudaan dabarre. Akka hoogganni ala jirru wal geenyeen wanti murteessinee dubbii kana lola hin goonu. Fakkeenyaaf labsa hin baafnu. Labsa balaaleffatu hin baafnu. Lammaffaa jaarsolii Oromoo barbaannee dubbiin kun araaraan akka dhumu. Kanaaf namoota barbaaduu jalqabne. Dura jaarsolii Oromoo Somaaliyaa jiran maqaa isaanii amma guutummaatti kana yaadachuu hin dandeenye. Yooni warqaa kiyya laale garuu kanan as baasuu danda'u. Isaan kun nuuf jaarraa gidduu jaarsummaa akka ilaalan. Kun deemuu dide hedduu. 84 Jibuutii deebi'een dirqamaan ergame. Yeroon Jibuutii deebi'uu nama yeroo sana jaarraa wajjin walitti dhihoo ture nama Sheek Jibriil Alii jedhamu amma Suwiidin jiraata. Nama kana argee ammas ani akka nama tokkootti dubbii kana haasaadhaan furachuu qabna. Lolaan fixuu hin dandeenyu, hin barbaachisusi. Waan balleessinoo jiraate jaarsoliin nuuf haa murteessani. Nutti haa murteessani. Waan warri kaan balleessoo jiraate isaan taa murtaa'u. Jedhee Sheek Jibriil kaadha lubbuun jiru ka gaafatamuu danda'u. Sin gaafannee leencoo araara jedhanii akkanaaf gaafatan. Gaafa sana mul'is Jibuutii jira. Waan mul'is na gaafannaan anaaf mul'is waliif fidi. Anaaf isa fixata. Waan biraayyuu hin barbaadu. Jechuunii kiyya nan yaadatta. Jechuun gama keenyaan yoo xiqqaate warri dhihaa fi biyya alaa turree dubbiin kun lolatti akka hin deemne, lolaan furmaati akka hin argamne amannee irratti hojjetaa turree. Akkuma araara isa dhihoo carraaqne hanqannee namni poolitikaa irratti wal dhabe araaramuun rakkisaa waan ta'eef furmaata hin argatin ture. Bara mootummaa ce'umsaa osoo nuti hin kakaasin
jaarsoliin Oromoo kutaa 11 jedhanii wal gahanii dhaabota Oromoo 5tu jira jara kana 5 walitti araasinanuun jedhanii carraaqqii garagaraa jalqabanii shaggaritti dhaabota yeroo sana idda bu'oota magaalaa shaggarii qaban waliin nu fidanii yaanni garagaraa deemee dhuma irratti ka IFLO kanatu murteessaadha dhandhee isa finna jedhanii wal guuranii Harargee dhaqan. Harargee dhaqanii jaarraadhaan wal arganii maaliifi rakkinni keessa maaliif wal dhabdu keessattuu adda bilisummaa Oromoo jennaan seenaa dheeraatti hime. Jaarsolii gaafa sana turan akkanatti himanitti dhaabota Oromoo warra hafan hundaa wajjin waliin ta'a. Adda bilisummaa Oromoo wajjin wal ta'u garuu hin danda'u jedheeni oduudhaan dhagaye achin turre gaafa sana kana dogoggora ta'u waanan dhagaye dogoggora ta'utu mala akkasittitu hanqatee har'as taanaan an jaarraa kabajaan qabaaf nama qabsoo kanaaf jedhee jireenya isaa guutummaa wareege waggaa baay'ee mana hidhaa Sumaalee ture achi bahee sadoon barbaade osoo hin jenne gammoojjii Harargeetti gadi bahee ala bulee haala rakkisaa keessatti mootummaa Dargii lolaa gaafa wal dhabbiin dhufe immoo mootummaa Dargiis ABOs Sumaalotas lolaa nama jiraate kabajaan qabaaf garuu akkaataa itti politikaa Oromoo qabnu irratti garaagarummaa qabnaa jedhe sana mana. Obboleeyya Tolee gaama garaagarummaa dhaabolee gidduutti dhalatuun miidhaan hawaasichatti gabbu'aa yoo ta'e ummatichi ofirraa ittisuu danda'ama waan akkasii kana maal ta'utu irra jira kan ofirraa faccisuudhaaf ummati sun maaliif dhaabinni sunis inni kunis qabeenyuma isaati dhaluma isaati so ummatichi maal gochuu maleetu. Gaaffii rakkisaa na gaafataa jirta keessattuu ummata jaarmaa ofii qabaatee xiinxalee lakki kun gaariidha kun hamaadha jechuu waggoota 200 yeroo gahaniif mirga sana hin qabaatini kana gochuutu irra ture ummati jechuun rakkisaadha. Ka gochuu qabnu nuti warri qabsoo hoogganna jennee wal dorgomnu kun safuu akkamiitiin buluu qabnaa kun tarii nuti hojjechuu qabatan sana hojjennee ummaticha barsiifnee safuu beekamaadhaan ka itti ummatichi ittiin nu gilgaalee lakki jarri kun cubbamaadha warri kun immoo cubbuu hin qabu ka jedhu sana nutu warri hojii politikaa hojii taasifanne as baasuu qabna malee ummata kana gochuun irra ture ummata sana gochuun irra ture ummati akka tokkotti victimiidha hin dararama waan ta'u kanarraa waan nuuf diina gidduutti falamii nuti goonurraa hubama gurguddaati irra ga'a waan nuti walirratti goonurraa immoo hubama irra caaluuti irra ga'a kun seenaa keessatti yeroo hundumaa waan mul'ate ummaticha osoo hin taane nuti warri qabsoo goonu murna garagaraatti qoodamnee akkasitti qabsoo gochuu qabna akkasitti jennee wal falminu yoo xiqqaate safuu ittiin wal talignu wal qajeelchinu tolchinee isa kana immoo hawaasaatti barsiifnee hawaasaan sana irratti hundaa'ee yoo nu gilgaale wayyaanaaf fakkaatan. Tole obboleencoo yaada amma kaastanii qabxii lafa keessan kana gara fuulduraatti dhaabasa jirus ta'e haaraanis yoo dhufa ta'e yaada ijaara kana fudhattanii ittiin deemtu jedheetan abdadha. Amma gara yaadichaatti yaada san qabu tokkotti naannessuuf egaa marii deemaa jiru kun garamitti bahuudhaaf jedha jettu yoomitti waa abdatama yookiin maaltu ta'uuf jirama? Lakki mariidha banaadha kun. Wayitti bahaa yookaan deemnee homaatu itti bahuun hin malu wanti gochuun danda'amu guddaan hin jiru waan jirurraa jechuun maal jechuu kooti waan haaraa jalqabde yoo ta'e haaraa ta'uu qaba maal jechuu kooti isa samma deebisee san immoo ibsa har'a dhaabonni Oromoo
maqaa adda bilisummaa Oromoo kan himatan qofti 4 jiran. Maqaa adda bilisummaa Oromoo kan hin himanne immoo 2-3 jiru. Dhaaba Oromoo ta'uu yoo barbaadde jara kana keessaa ejjennaa isaanii ilaalte akkasitti tolu seenuu dandeessa. Dhaabota Oromoo irraa adda immoo dhaabotni Habashaa gosa 2tu jiran. Ka warra tokkummaa Itoophiyaa jedhamanii ijaaraman lakkoofsi isaanii danuu. Amma immoo ka wayyaanee jalatti ijaaramantu jiran. Isaan kana keessaa filattee miseensa ta'uu dandeessa. Filmaanni baay'eedha jechuudha. Dhaabuma miseensa ta'uu namni barbaadu yoo ta'e. Garuu waatu hojjetama yoo ta'e, waanti hojjetamu sun waan haaraa ta'uu qaba. Ejjennaa kanaan dura dhaabii kamuu hin raggaafatin, hin maxxanfatin. Isa kana maddisiisuun hin danda'amaayi. Dhaabota jiranirraa hundarraa adda kasi taasisu kammoo isaan bira achis dabarsu. Deemsa seenaa keessatti bakka dur turre osoo hin taane, bakka har'a jirru osoo hin taane, hunda isaanii bira achi dabartee saboota hundaafuu waan malu. Yaadni wayii lafa kaa'amuun ni danda'amaayi. Yoo kun kana akkasii namni maddisiisu jiraate, murni maddisiisu jiraate, tarii kana laaluu qabnaa jedhanii mari'atanii yaadichi gaariidha. Inni hojjetamoon hojjetamu immoo mari'achuu feesisa. Waan hin hojjetamne wajjin yeroo dabarsuun hin barbaachisu. Waan itti humna hin qabne, murtii itti hin qabne, murannoo itti hin qabne akkasumaaf labsuun gatii hin qabu. Murannoo itti qabna moo warri jedhu tole yaada adda ta'e, hundarra caalaa ijaaraa ka ta'e, hundarra humnoota garagaraa kakaasuu ka danda'u, kan keenya qofa miti, ka Oromoo qofa miti, humnoo saboota biraa keessaahis dimokiraasii ka dharra'an hundaa'u kakaasuu ka danda'u. Isa kana qabna warri jedhu hayye yaadichi gaariidha. Humna itti qabnaa, dandeettii itti qabnaa, murannoo itti qabnaa ilaalameetu sana booddee murtaa'ama malee akkasuma lafaa ka'aniituma kunoo akkas taane jedhanii akkuma kanaan duraa ta'a jechuudha gabaabaatti. Kun amma sadarkaan irra jirru sadarkaa marii, sadarkaa exploration gargaggalchanii ilaaluu keessa jirraa kanuman ibsuu barbaada sadarkaa kanatti. Tole yaada kana akka kanaan naa xumurtanitti deema. Ammaan tanatti haala biyya Itoophiyaa kana yoo ilaalle warri Amaaraa mirga maloo yookiin mirga sabaaf sabootaa beekuus kabajuus fedhan agarsiisan. Fedha agarsiisaas hin jiran. Aangoo wayyaanee irraa fudhachuuf garuu baay'ee carraaqaa jiru. Mootummaan wayyaanees kanaaf warri Amaaraa sirna nafxanyaa sana irratti deebisuuf maraataa jiru jechuun sabootatti jeekaru. Qabata kanaanis mirga dhuunfaaf mirkanaa'uu mirga waloo daangessu. Akkas hin dubbattan kanatti egaa ekspiloorarii haa ta'u yaada isin ilaaltan furmaata lammeen kanarra fooyya'aa dhiyeessuu ni danda'amaa jettu. So furmaata sana itti deebisuu? Amma waan namatti jette waan gaariidha. Tokkoffaa warri afaan Amaaraa dubbatu bakka duraan turretti adeebinuudha kasaanii. Warri Tigree immoo bakkuma har'a jirrutti bakkuma amma jirru kana biran dabarruu asumatti hidhamnee taa'uu qabnaa isiniif gaariidha kun. Namni lakki of fuuldura deemuu qabna. Bakka amma jirurraa of fuuldura tarkaanfachuu qabna. Ka jedhu kan hin sodaanne, kan irraa faayidaa qabu Oromoo qofa. Maaliifi jennee walaa gaafannu. Dubbiin dubbii dimokiraasiiti. Warri afaan Amaaraa dubbatu of duba deemina yeroo jedhu dimokiraasii ol aantummaa isaanii akka kabajutti hojiirra oolchuu barbaadu. Sun immoo akkamitti deeman tokkummaa Itoophiyaa fudhadhaa. Tokkummaan kun maalii jennee akka mari'annu nutti hin dhiisan. Maaltu tokko nu godhe? Yoom tokko taane? Sirna kamtu tokko nu godhe? Isa kana bananii gaaffiidhaaf banaa gochuun barbaadan.
tokkummaa Itoophiyaa yeroo jedhan maal akka inni ta'e isaan qofatu beeka. Sanarraa kaanii gaafa ati waan kana fudhatterraa jalqabdee ajaja isaanii jala jirtachuudha. Dimokiraasii gosa isaan kanatu dimokiraasiidha jedhan qofa fudhatta. Katigiroota ammoo amma bakka amma jirrurraa of duran deemnu. Tokko lammaffaa nafxanyaan deebi'ee dhufee mirga afaan keetti fayyadamuu, aadaa kee kabajachuu, ofiin of bulchuu si sarbuu barbaada. Kanaaf nafxanyaas sis mirga nam tokko dhorkina. Akka barbaanne isinitti roorrifna. Isaanitti roorrisuuf isinittis roorrisuu qabna jedhan. Humni tokkittiin dimokiraasii irraa sodaa hin qabne. Dimokiraasii irraa akka tokkotti bu'aa guddaa argachuu ka danda'u. Ka of fuuldura deemuu qabna jechuurraa sodaa tokkollee qabaachuu hin qabne murna Oromooti. Kanaaf Oromoon dirqamatirra jira. Dandeettii sitti qaban jedhaan bakka amma jirrurraa ka itti aanu sana yaadicha lafa kaa'ee ofiif saba isaa qofa miti saboota kaanittis hubachiisee sabootni kaanis isaa wajjin socho'anii dhuma irratti mirgi hiree murteeffannaa mirgi nam tokko dhibbatti hojiirra ooluu irratti hojjechuu ka danda'u kan mirgatti qabu sodaa irraa hin qabne ka faayidaa iyyuu irraa qabu Oromoodha. Isa kanatu Oromootarraa eegamaa ka jedhuun amanan akka nama tokkootti. Tole Obbo Leencoo furmaata kana qabii. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya irraa kanumaan raawwataa torban gaarii.